Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 hamma 7 walakkaatti kan isiniif darbu. Tamsaasni dambalii gabaabaa meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,850 fi karaa intarneetii oromovoice.org darbu kun amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya kun reediyoo sagalee Oromooti kan isinii dabraa jiru. Qophiin keenya irratti warri mariitis yeroo isaa eeggatee dhiyaata. Dura kan dhiyaatu oduudha. Ani kan isin keessummeessituu Sirfannaa Naamas. Amma oduu har'aatiif gara dasuu duulattiin isin dabarsaa. Isaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Sagalee amma dhageessan kana wayita manni Qilintoo har'a gubataa ture namachi ture irraa kan fuunedha. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya Andassuu Duulaatu oduu har'a isinitti hima. Guantaanamo Itoophiyaatti kan jedhamu manni hidhaa Qilintoo har'a ganama gubachaa oole. Otoo inni hin gubatiin duraan dursee dhukaasni mana hidhaa sana keessatti dhaga'ameera. Galaa geessuudhaaf ganama har'aa ka'anii gara mana hidhaa sanaa kan deemani manni hidhaa sun dafee banamuu waan dideef otoo nama gaafachuu deeman sana eegaa jiraniiti dhukaasni mana hidhaa sana keessatti dhaga'ame. Isaa booda immoo ibiddi boba'uu eegaluu fi naannoo sana akka gadhiisanii baqatan akka itti himamee achi deemnee jedhu kan galaaf geessuu deeman kun haala har'a mana hidhaa sanatti ta'e dhugaa himan. Yeroo kan namaaf walakkaatti banama ture yaadra garuu taasisan ganaadhaa jedhanii namni foonuu dhabame faama ture boodana yeroo ba'an immoo qaba mana bananii kanaafuu isaanii banu dhukaasanii yeroo dhukaasanii ka'ee godhamu maafa dhaabatu deemaati jedhanii isaa boodana yeroo uummanni biqiltuu adda adda karaa baqatu deemu alatti gaafa gidduu keessaa baanee ala baanee yeroo dhaabannee ilaallu immoo boodana itti boba'uu jalqabe dhukaasatti ba'uu jalqabe booda untuk ashigon baay'ee faataadha karaa olii karaa baay'ee olqaa waan ta'eef uummanni hundi sodaatee erga sodaatee booda karaa gadii gadiitti boonni kaan mucaa gadii isaan maal gadii godhaan baqatee ta'e tokko booda koo hanga ammaatti dhaabbataa turre ambulaansii mas nama kuuraa turre dharra keessanii gaafatanii arguutti hin dandeessanii qaalitti deemaa jedhan qaalitti maal hojii deemne maal dhannee maatiitti jirannee deemnaa infoormeeshinii dhannee deemne. Isaanitti dabarseerraa dhangalama amma galgala kana yeroo amma sochaatii booda kana immoo infoormeeshinii madamalee isaanii waan deeman biyyi asuma jiru infoormeeshinii dhaqaa gaddaa jirte malee isaanitti galgala kana amma gaditti immoo har'a immoo waan tokko waan argatanii qabda waan ta'eef dhaabatiin adeemaa jedhanii na gadhiisee. Amma qaallitti illee deemtanii ilaaltanii achi hin galle jechuudha warri hidhaa jiran. Waan tokko waan dhageessee qabu jedhanii warra adii deemanii qaaliidhaan waan tokko waan akkasii jiru asii bira jiranii maal dura waan tokko jiru waan dhageessee qabu isaan boodana bakka arga uummanni isaa rakkatee deemu jedhee maal jedhee infoormeeshinii maal jedhamanii har'a homaa arguu dandeessanii yommuu yaamusaa jedhe. Amma ganama wayita isin deemtan mana hidhaatti hidhamtoota Oromoo warra gaafachuu deemtan san agartaniittu isaan isin otoo dhukaasni hin banamiin ijaan halaalatti ol agartaniittu. Kan amma garuu baddeetti waan tokko waan jedhanii jiru badanii waliin argisiisa lamaaf walakkaatti banamu yeroo kaan walakkaatti sadii walakkaatti uummanni maqaa callisee mataa ajramanii banamnee dhabnee deddeebisee waliin beekamsiisee waan tokko waan argame jiru homaan akkasumatti ta'aa turre hanga sa'aatii sadii walakkaa akkasitti keenye kanaan booda dhukaasni dhaga'amee erga dhukaasni dhaga'amee erga kaanee ilaallee maal jenneefmoo dhukaasni ka'ee boba'uu jalqabee booda maa dhaabatu baqataa yaasuu isaa jedhanii badamni yeroo kaan qaban karaa uummanni keenya wal seenee jibbisiisan waan tokko waan galanii jira ganama sadeetti taasisa kudha lama akkasii dabbii achi deemnee waan tokko waan galanii jiru akka taasisa sadii walakkaatti ta'aa turree waan galanii. Akka isin hubattanitti tarii dhukaasni qawwee kun mooraadhuma hidhaa sana keessaatii baname immoo duubarraati kan itti baname laata?
Sababiin gubachuu mana hidhaa sanaa fi dhukaasni dhagahamaa ture irratti mootummaarraa hanga oduun kun qophaa'etti homaa hin jedhamne. Balaan ibiddaa fi dhukaasa sanaan namarra kan ga'e jiraachuu isaa malee hangisaa hin baramne. Obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hidhamtoonni siyaasaa hedduun achi keessatti akka hidhaman kan beekamudha. Oduun boodarra nu qaqqabe immoo hidhamtoota ibidda sanaa jalaa bahuudhaaf yaalan irratti hidhattoonni mootummaa qawwee dhukaasaa turan jedhe. Kutaa magaalaa Qaallittiitti kan argamu manni hidhaa Qilintoo ganama ture kan inni gubachuu eegale. Garuu sa'aatii 3:10 boodadha bulchiinsi magaalaa Finfinneetti kan gabaafame. Obbo Adaanee Abrahaa dubbii himaan kutaa ittisaa fi to'annaa balaa fi ibiddaa magaalaa Finfinnee abiddicha dhaamsuudhaaf rakkisaa ta'uu fi yeroo dheeraa akkatti fudhate eeranii balaa sanaaf konkolaattota 11 bobbaafneerraa jedhanii hojjettoonni isaanii aaraan miidhamuu yeroo himan raadiyoo Faanaatti. Waa'ee hidhamtoota achi keessaa sanaa homaa hin dubbanne qondaalli mootummaa kunis ta'e raadiyoon Faanaa. Hidhattoonni mootummaa abidda boba'aa jiruu fi aara guddaa yaa'aa jiru keessaa hidhamtoonni akka hin baaneef qawwee itti naqatanii eegaa wayita turan suuraadhaan mul'ataniiru. Namoonni miidhaman mana yaalaa Xurunesh Beejingii fi Xooraayilochitti geeffamaniiru. Manneen yaalaa kana lamaan dubbisuudhaaf kan yaalle nuuf hin milkoofne. Naqamte keessatti har'a duulli qabeenya ofiitiin mootummaa dadhabsiisuu jedhu hojiirra ooluu eegale. Horii keenyaan meeshaa bitee deebisee nu ajjeesa jechuudhaan uummanni magaalitti horii baankii mootummaa keessaa qabu baafachaa oolanii har'a. Kan baankii daldalaa keessaa horii qaban hundi isaanii baafachuudhaaf toora galanii hiriira guddaarra yeroo dhaabbatan argeera maddi keenya. Maallaqni miiliyoona guddaan guyyaa tokkotti Naqamte qofaatii bahuun immoo mootummaa fi qondaala baankichaa sodaachiseera. Boodarra dhumeera jechuudhaan garii isaanii deebisaniiru jedhe oduun nu ga'e. Qabeenya ofiitiin mirga ofii falmachuu kan jedhu duulli gabaa lagachuu Oromoo fi saboota biroof dhiyaate. Duulli dinagdee sirna mootummaa Itoophiyaa irratti xiyyeeffate kun mootummaa nama ajjeesaa jiru akka dadhabu gochuudhaaf gargaaraa jedhameera. Duulli waamicha qabeenya ofii gabaa baasuu dhiisu sabaa himaa hawaasummaatiin godhamaa jiru kun torbee tokkoof tura. Akka lakkoofsa Giiziitti qaammee tokko hanga fulbaana 2 bara 2009tti kan nyaatamuu fi dhugamu kallattii maraan Finfinneetti gurguruu dhiisuu fi godinaaleetti illee dhaabbilee mootummaa fi caasaa isaatti gurguruun akka lagatamuufi. Kanaan Oromoon dhadhaa hanqaaquu kankillee buna sangaa hoolaa re'ee xaafii garbuu baaqelaa atarii bisingaa zayita qoraan marga waan maraa guyyoota kana keessatti gabaatti baasuu akka dhiisuu fi humna mootummaa fi jarasaa dadhabsiisuudhaaf gabaa hundatti waamichi darbeera. Dhaabbanni Dimokiraasummaa Uummata Oromoo diddaa uummataa naaf qabbaneessa kan jedhe olola haaraa odeessuutti ka'uun dhaga'ame. Dirqama warra tikaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay irraa itti kennameen qondaalonni dhaadhii gaaffiin Oromoo magaalaa Finfinnee irraatii qabu yeroo dhiyootti deebii akka argatu dabballootatti gaddabarsanii odeessaniiru. Kanaaf faayidaa Oromiyaan Finfinnee irraatii argatti kan jedhu qoratame caffeen federaalaa onkoloolessa keessa hojii yeroo eegalu mariif dhiyaatee labsii ta'ee akka bahu qondaalota OPDOtti himameera. Isaanis dabballoota isaaniitti dabarsanii uummanni fincilaa akka irraa dhaabuuf gaaffiin keessan hundeensaa deebii argateera jedhanii afaan faajjii eegalaniiru jedhe oduun leenjii dabballoota Adaamaarraa ba'ee nu ga'e. Waraanni Itoophiyaa uummata nagaa bokkuu Luboomaa keessatti rasaasaan reebanii hidhattoonni uffata raayyaa ittisa biyyaa uffatan konkolaataan fe'amanii fi lafootiin yaa'an godina Booranaatti jiraattota ajjeesaa jiru jedhe oduun achirraatii nu ga'e. Gaafa gayya 27 bara 2016 aanaa mi'oo magaalaa bokkuu Luboomaa keessatti guyyaa adii qawwee jiraattota irratti dhukaasaa turan. Obbo Qabar Qarbatoo, Adde Faaxumaa Waaqoo fi Obbo Sooraa Halaqee namoota rasaasaan dhahaman keessa jiru akka madda keenyaatti. Diddaa gabrummaa Oromiyaa keessaaf tumsi guddaan tokko kaleessa biyya Jarmanii Berliinitti godhame. Oromoonni hedduun alaabaa ABO qabatanii gara masaraa Chaansilar Anjela Merkel deemanii gargaarsi mootummaa Itoophiyaaf godhamu akkaafuu gaafachaa oolani. Oromoo ajjeesuun haa dhaabbatu wayita jedhan. Gara imbaasii Faransaay, Ingilizii fi gamtaa Awurooppaallee deemuudhaan gaaffiin Oromoo haa dhaga'amu mootummaa mirga namaa hin eegne hin tumsinaa jechaa turan. Hiriirri wal fakkaatu biyya Fiinlaandii magaalaa Helsinki keessatti illee bahameera. Oromoo fi saboonni biroo waliin Oromiyaa fi naannoo Amaaraa keessatti nama ajjeesuun haa dhaabbatu mootummaa hin gargaarinaa jechaa oolani achitti illee. Dhumarratti
filannoo pirezidantummaa Gaaboon keessaa mootummaa fi mormituun anatu mo'atee jechaa jiru. Boordiin filannoo biyyattii billittoo hanga ammaatti lakkaa'ameen pireezidant Alii Boongoo deebi'anii ammas mo'ataniiru jedhee erga beeksisee kaasee biyyattiin duumessa jeequmsaa keessa jirti. Mormituun biyyattii guddaan Jinping hannaa fi qawweetiin yoo ta'e malee anadha pireezidantiin jechaa jiru. Gamtaan Awurooppaa gareen lamaaniyyuu jeequmsarraa akka qusatanitti jedhee waamicha dabarseera. Ameerikaan immoo itti bahinsi buufata filannoo hundaa ifa akka ta'u jetteetti. Dhaggeeffattoota keenya oduun keenya irraa kanumadha. Sagantaa keenyaaf waliin turtii gaarii. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo akkam ooltan kun qophii waarii marii. Qophiin waarii marii torbanetti guyyaa tokko isiniif dabru amma jalqaba. Akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya kun torbaan lamatti al tokko kan dhiyaatu qophii waarii mariiti. Qophii keenya waarii marii har'aa waliin haala yeroo Oromiyaan keessa jirtu irratti obbo Aliyyi waliin mari'achuuf dhiyaanneerra itti dhiyaadhaan jedha. Obbo Aliyyi baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Obbo Aliyyi amma yeroo fageessinee biyyarraa fagoo jirra ilaallu mootummaan Itoophiyaa kun keessumaa kan adda bilisummaa uummata Tigraay bulfamu sadarkaa gara kufaatirra jira jedhu namoonni tokko. Ati maal jetta waan jirurraa kaate? Wanti waa ofii kufaamaa yoo namni dhiibee kuffisu jiraate malee daaqeera socho'eera waan qaraa irra dhaabateeru jalaa kaka'aniirani sanirraa kaka'e akkuma nama konkolaataa oduu deemu sosochoo argite waan qara qajeela deemaaru sosochee waan qilee badaaru jedhee warrillee baay'ee muddameera. Haa ta'u mootummaan kunin kufaani mootummaa kanarratti hidhaan qabu. Warra isa kuffisuu barbaadu irra hidhaa qaba malee haga warri kuffisani qophii itti qabaniif jabeenya isaan qabanii fi risoorsii isaan qaban irratti hidhaa qaba mootummaan kun hin jigu. Dhugaa jette anu naannuma sanarratti gaaffiifan jira. Mee maa inni mootummaa kana warra kuffisan irratti hidhaa qabannaa jedhu maal jechuu keeti? Waan hedduu sakkafaa mala mootummaan amma qabu kana caalaa qabaachoo hiriiroo mootummaa kana caalaa warra mootummaa kana gargaaru waliin qabaachoo ufiifuu amala mootummaa ta'anii muddachoo nama ganamaa galgala mootummaa miidhu tokko oduun taane ta'u ufiitiifuu dagaleen akka fakkii mootummaa haarawaa dhufuutitti haasaan haa ta'u amalaan haa ta'u hojiin haa ta'u hiriiroon haa ta'u risoorsiin haa ta'u waan adda addaatiin mootummaa dhufaaru kan akka fakkaatan fakkii fasan mudhisaniiti akkasitti warri mootummaa jala maagara ta'ee amma mootummaa kana qabatee taa'aru kunillee gara isaan itti galan jechuudha. Maaliif namni kun raasaa mootummaa kana jalaa bayeeti yooman tolleefillee aga waan biraa arguuf achiin socho'u namni gariin. Haala mootummaa kana mootummaa madagaleen dhufu kana namni itti argee itti seenuu danda'u tokko uumuun mootummaan kun akka jigu murteessa. Kanaaf warra amma mootummaa ofafoo ta'uu barbaadan irratti hidhaa qaba mootummaan kun jiguu dhabuun wanti jedhuufsan. Asirratti mee yeroo garii wanta arginu tokkoon jira. Oromoon innaa qabsoo kana mootummaa Itoophiyaa wajjin gaggeessu mootummaa mataasaa dhaabbachuudha kan jedhu gariin ilaalchi hin jira. Warri kaan immoo mootummaa Itoophiyaa jiru keessatti waa bu'aa buufna'anii warri ilaalan warri dubbatan hin jiru. Amma mootummaa kana kuffisuun kun isa kamirratti hundaa'eetu ati akka Oromootti innaa dhaabbattee ilaaltu waan kana. Akka sabaatitti mootummaan kun mootummaa Itoophiyaati miti mootummaa kanarraa wanti ati eeggattu hin jiru. Akka nama Oromootitti ammoo mootummaa kana hojjetteeti nama Oromoo gargaaruuf fedhii qabaachuun homaa rakkoo hin qabu. Maaliif warri achi keessa jiranillee hedduutu jira. Warri yeroo Haile Sillaasee hojjetee jira, yeroo Dargii hojjetee jira, warri amma zamana kana hojjetuun hin jira. Kun hin jira warri achi keessa hojjetanii saba ofiitii waan adda addaa waan bishaan galchuu haa ta'e karaa baasuu haa taatu afaan qajeelchuu haa taatu maali haa taatu waan warri kuteessi kennu argite sodaarraa haa ta'u siin sossobuuf haa ta'e waan adda addaatiin wanti godhanii jira. Itoophiyaan amma jirtu Oromoon homaa keessaa hin qabu.
achi keessa qaxaramee hojjeta malee Itoophiyaan yeroo ijaaramturraa jalqabdee hagadhaa wanti isiin irratti ijaaramteetu saboota Oromoo kanneen dadhabsiisaniiti akka sabaatitti duntaane akka dhuunfaatitti akka risoorsii jechuudha akkuma maayiningii kana akka risoorsiitti si dhimma bayaniiti uf guddisaniiti angoo faanii jiraachisu. Olterneetiiviin jiru Oromoof. Oromoon kaduraa mootummaa kana ofirraa buusu. Abbama fedheenuu wal gargaaranii akkuma barbaadanuu godhanii lolanii karaa nagaa wama feetee jedhiiti wama jette jedhiiti daakuun naagal jedhee wama feetee gooteet mootummaa kana palaasii kiiloo 4 san Oromoon qabachoo qaba. Achiin booda seera addunyaatitu jira. Seera addunyaatitti referendamii goota. Uduu mootummaa kana ofirraa hin buufne waa Oromoo homaa jettee hin dandeettu. Kanaaf wanti duraa ati gootu mootummaa ofirraa buusu. Mootummaa ofirraa buufte gaafiin Oromoo keessa jiru tokko lakki eenyu waliinuu uffatoo nun barbaannu Republic of Oromiyaa ijaaranneeti jiraanna. Lakki hojjatti hin jirru warra hedduu waliin jirra ummata biraa waliin biyya warra nu waliin jiraachuu barbaadu. Oromiyaa bulchineet isaanillee waa ofii bulchaniit federaala sisteema federaalaa waliin haa jiraannu. Ka jedhu kana ummatatti referendamiin dhiyaateeti ummanni lakki namoota biraa waliin jiraachuu hin dandeenyaa waliin jiraannaa fedhiin keenya eegame. Lakki akkasii miti nu'uu ummata guddaa miiliyoona hedduu biyya hedduu ta'uu dandeenya nu'u. Biyya tokkitti iyyuu miti biyya hedduu ta'uu dandeenya. Qabeenya hin qabna wanti nama biraa waliin rakkannuuf hin jiru hojjatti jiraannaa jedhaniit referendamii ummata dhiyeessanii waa ummanni vootii godhee kanatu naataa jedhetu murtiirra oolaa jechuudha. Ka amma mootummaa kana keessa dandhee hojjannaa lakkachuma keessa waa wayyeessinaa maaliin kunneen akka galiititti galii Oromootii miti. Akka tarsiimootitti ta'uu mala. Mootummaa kana keessa dandhee achi keessaan nama kenna orgaanaayizii goone akka inni socho'u akka inni maal ta'u akka inni dammaqu akka waa adda addaa argatu achi keessaan goonaa. Lakki mootummaa kanaa sheelannee haga wayii namni wayii keessa seeneeti waan inni hojjetu kana baafnee addunyaa saaxillaa maali jedhanii akka tarsiimooti kaa'uun homaa rakkoo hin qabu. Galuu galiin Oromoon abbaa biyyaa ta'uu qaba. Qabsoo inni godhaarullee biyya isaati irraa fudhatamee biyya ofii kana deebisuu qaba. Biyya kana yoo deebisateen booda waa ollaa eenyu waliin akka jiraatullee yeroo san dubbata. Haga biyya ofii deeffachuu hin dandeenyetti inni garbichuma. Garbichi ammoo waa ofii murteeffatee hin danda'u waan maasterii isaa murteesse kennaafi jechuudha. Kanaaf mootummaa kana waliinillee wanti jedhamu hin jiru luka lamaan qabaatan muka lamaan koran jedhanii akka qabsoo Oromootitti qabsoo Oromoo wanti jalqabdeef kun waggaa 100 deemeera bifa adda addaatiin wanti isiin jalqabdeef Oromoo biyya isaa deebiseefi biyya ofii irratti abbaa ta'uuf qabsoon jalqabdee sanumaafitti jirti. Sanumatu deema sanumatu illee ta'uu qaba. Yoo Oromoon akka namaatitti addunyaa kana keessa bakka ofii qabatee taa'uu isarra jiraate biyya ofii deeffachuu qaba. Eenyu waliin jiraan nama hojjechaa jiraannaan sana uummata Oromootiin murteessa. Dhaabni siyaasaallee ajandaa ofii dhiyeessee lakki hojja buluun nu wayyaa lakki nama biraa waliin buluun wayyaa ummatatti gaafa ummanni bilisa ba'e dibeetii godhee yaada ofii dhiyeessee kamtu ummata Oromooti akka wayyaa ta'e ummata dhiyeessanii gaafa san laalanii jecha. Dhaggeeffattoota keenya kan dhaggeeffachaa jirtan qophii waarii mariitii kan waliin haasofnuu fi mari'achaa jirru obbo Aliyyi Galatooti. Gidduutti beeksisa hawaasaa qabnaa isa sin dhageessifnee qophii keenyatti deebina. Waajjirri Adda Bilisummaa Oromoo konyaa Washington DC uummata Oromoo naannoo Washington DC Virgiiniyaa fi Meerilaand jiraattan hundaaf mata duree dirmannaa xumura garbummaa jedhuun guyyaa fulbaana 11 bara 2016 waaree booda sa'aatii 4 amma sa'aatii 9 cinaatti bakka Ukraine Church 4250 Weirwood Road North East Washington DC 22217 waamicha addaa isinii qopheessee jira. Bakka kanatti argamuudhaan kabajaaf ulfina waraana Adda Bilisummaa Oromootiif dhaaba keessan abaa'otiif qabdan akka mul'istan kabajaan isin affeerra. Keessummoota addaa ajaja waliigala waraana Adda Bilisummaa Oromoo Jaalla Abdii Raggaasaa Skype'dhaan Jaalla Urjii dhaabaaf Jaalbilloo Garbii qaamaan argamuudhaan akkasumas hooggantoonni dhaabaa bakka jiranitti walgahii addaa isinii qopheessinee jirra. Tokkummaan humna, tokkummaadhaan diina ofirraa foqqolchina, tokkummaadhaan woboo cina dhaabbanna. Garbummaa waggaa dheeraaf nurra ture tokkummaan ofirraa fonqolchuuf hirree tokkoon dhaabachuun yeroon isaa amma.
Oromiyaan ni bilisoomti. Waajjira Adda Bilisummaa Oromoo Konyaa Waashingtan DC. dhimmi irratti mari'annu waan qabsoo Oromooti. Obbo Alii akkuma kaafte haasaa kee keessatti mootummaa tokko keessatti akka tarsimootti waa hojjechuun jiraachuu danda'a garuu akka galiitti waan ifa ta'e qabaachuun nama barbaachisa kan jedhu kan kaafte yaada hedduu jabaadha. Waan akkanaa innaa godhan wanti akka sabaatti biratti qopheeffatan wanti hojjetan cinatti jabeessuudhaan godha wanti namni hojjetu maal fa'ituu lafa jira. Hedduu ati gaafa ani ummanni kun narra jira mootummaa mataa kiyyaa qabaadhaa gaafa jette gaafa mootummaa kana buuftee miti gaafni ati mootummaa taatu gaafuma qabsoo jalqabdurraa mootummaa taata jechuudha. Eessaa jalqabaa takkaffaa waan qabsooftuuf kana lafa keettee ummanni kan kee guututti akka beeku godhu waan poolisii adda addaa waan amma yeroo biyya taatu even uduma biyyaan taane ammatti poolisii waa adda addaa irra qabdu dinagdee irra ati qabdu waraana irra ati qabdu saba adda addaa achi keessa jiru irratti ati qabdu biyya ollaatti ati qabdu addunyaa walii hiriiroo ati qabaattu barnoota irra ati qabdu fayyaa irra ati qabdu poolisii adda addaa kanneen ifa ta'eeti haga wayii warra amma kunoo dandeettii kana qabuun mari'atameeti hanni wayii diraaftiin illee taatu lafa jiraachuun guddisee barbaachisa. Namni kana beekuu dhabuurraa yaadni isaa faffaca'uu hin danda'a. Kabiraa biyya keessatti warra infrastructure jira amma garbummaa waan sirra kaaniirantu jira. Waan sirra kaanii akka garbummaa sirra jiru kanneen ofirraa cirtee kaasuu qabda. Gandumaararraayyuu cirtee kaafteeti waan Oromoo ta'a akka kunaama hulee adda adda godhan jaarrolee waamaniiti akkamitti akka qe'ee wal eeganii qabeenya eeganii ijoollee waliin guddifatanii wal barsiisanii nama biraallee eeganii akkaataatti wal jiraatan amma hulee gadi gadi mul'achuu jira waan akkasii kanneen godhu kabiraa hariiroon wal quunnamtiin saba kana jidduu jiru amma namni baay'een maaltu itti aanaa maal goonaa kuun lolaa jira kuun karaa nagaa malee jira kuun maalii jira kuun baay'ee miidiyaa irra koree namni waan adda addaa itti uummata kana. Akka rakkoo akkanaa kun hin dhalanne wanti yaanni amma Oromoo keessa deemu kun martuu bakka isaa akka qabachuu danda'u. Karaa nagaatiin yeroo jedhan akkamitti karaa nagaatiin qabsoon tun galii akka gahuu dandeettu namoonni karaa nagaatiin waa socho'uu barbaadan maal akka godhuu isaanirra jiru. Warri ammoo muratee loluu barbaadu ammoo akkamitti akka loluu danda'u. Leenjii akkamii akka isaan barbaachisu waan adda addaa baanii miidiyaa irratti illee haasa'u jala jalaan waan namni barbaadu waan namni godhuu isarra jiru. Hujii uumu maali wanti tokko mootummaa wanti si godhu amala mootummaa keessaa tokko hujii namaa uumuu danda'u. Ati yoo namaa hujii uumuu kan dandeenye taate mana tokko itti gaafatamuu hin dandeenye biyya itti gaafatamuu dhiisi. Kabiraa mootummaan wanti mootummaa si godhu tokko waan qabdu baajetii godhuu danda'u risoorsii kan ka'e jechuudha. Amma horii guuramu ta'ee nama ta'ee waan adda addaa kana baajetii gootee akkamitti waan qabdu kana efficiently akkaataa itti fayyadamteeti. Waan kan itti milkeessuu dandeettu nama kan kee qabeenya kan kee maalii kan kee beekumsa kan kee muuxannoo kan kee waan kanneen akkaataa itti milkeessuu dandeettu baajetii gootee wanna godhu. Kabiraa ammoo waan amma mootummaa wanti si godhu broadcasting kun waan akkana ta'uuf ta'a akkana deemuuf ta'a foreign policy Amerikaa kana ta'aara garana jijjiiramaara kan Ingilizii akkana ta'aara kan biyyoolaa akkana ta'aara Afrikaa Yuuniyeeniin kana ta'aara Yuunaayitid Neeshiniin kana jedhaara maaliin kana jedhaara warri ollaa kennaa kana godhuuf deema maaliin kana godhuuf ta'a yaani ummata kana kara qabsoon tun itti deemaattu haala qabsoon tun keessa jirtu daayirektii godhu gar ufafoo kana itti mul'isu jechuun mul'ata akka sabaati qabdu kana itti akeekuu yerootti akka namni confused hin taane. Kun ammoo intelligence haala deemu kana qabaachuun guddisees barbaachisa. Maaliif odeeffannoo gayaa yoo hin qabaanne murtii ati kennitu rakkoo guddaa uumuu danda'a saba kanarratti. Kanaaf odeeffannoo gayaa qabaachuu. Kun namoota humneessu yeroo sun jedhu qawwee itti hidhuu ta'ee beekumsa itti hidhuu ta'ee dubbatee ofirraa dhooguun ta'ee dhokatee jalaa bayuun ta'ee tarsiimoo adda addaa kanneen itti diriirsanii akka uummanni qabaatu. Warri amma biyya ijaarree biyyaan deemnee mootummaa Oromiyaa kana hin ijaarra jedhee yaadu martuu haala jiru kana akkamitti akka dhimma itti bahee laalee waan maraatti sirreessee guyyaa mootummaa akkaataatti ta'uu danda'u irratti ganamaa galgala hojjeteeti uummanni kun luucca'eeti mootummaa kana bakkaa kaasee mootummaa Oromoo tokko
fedhuu hojjech jiraate fedhuu nama biraa waliin jiraate akkaataa mootummaa Oromoo tokko itti uumachuu danda'u irratti namuu ganamaa galgala akka hojjechuu danda'u gara silluucessuun guddisee barbaachisa. Bifa kanaan amma namni yeroo garaagaraatti waa innaa hojjetu ka'eetuma akka waan humtu lafa hin jirretti yeroo socho'us hin mul'ata. Waan akkasii kana akka uumamneef qabeenya kan qisaasamne akkuma tuu jette qabeenya muraasa qabu humna muraasa qabuun bu'aa fi faayidaa caalu argamsiisuuf akkaataa kamiin yoo deeme namni waan barbaadu irra caalaa galmeeffachuu danda'a kan jedhu qabda. Amma qabeenya Oromoon akka garaagaraatti qabu ilaaluun danda'ama as keessatti bifa kamiin yoo deeme irra bu'aa buusa jettee yaadda. Amma biyya guddatte biyya faranjii kana keessa wanti arginu tokko yeroo waa wayii hojjechuuf deemtu duraan maaltu lafa jiraa gaafata namni lafumaa ka'eetuma waa ijaaru lafumaa ka'ee waan dhaabu lafumaa ka'ee waan dubbatu namni biyya faranjiititti. Kanaaf tokko Oromoon wanti amma nu hojjechuu qabnu maaltu lafa jira maaltu hojjetameera maaltu hojjetamee hojjechuu dide maaltu hojjetamee faayidaa nu uume ka jedhu kan laaluun guddisee barbaachisa. Tokko qabeenneen jiru dhaabaan adda bilisummaa Oromoo kana qabeenya Oromooti. Qabeenya Oromoo ka Oromoon ilmaan ofiitti goree rakkoo hedduu itti seene manidhaa ittiin seene maqaa isaa ittiin waamamu wanti gaariin illee wanti akka amma Oromiyaa lafti jedhamtu tun ittiin dhufte afaan kun ittiin dhufe waan adda addaa ittiin dhufe waan ta'eef jecha orgaanaayizeshinii Oromoo jedhan ABO jedhan Oromoo jedhanii namoota maraa yeroo qaban ABO jedhanii qaban. Wanti kun diina baay'ee sodaachisa. Oromoo ammoo eenyummaa isaa itti uuma jechuudha. Kan beekuuf kan hin beekne illee dhaabni kun eenyummaa isaa itti uumaa jechuudha. Diina akkati qabdu si uuma jechuudha. Maqaa kanaan si waamuun diina qabda jechuudha. Galiillee qabda jechuudha. Hujima Oromoo maraati inni dhaabni kun wayyaa'uu dhabuu fi hoggana jabaa qabaachuu fi waraana jabaa qabaachuu fi bilisummaa kana dafee fiduu dhabuu fi maaliin kunniin cuftuu wanti inni irratti hidhaa qabu waan Oromoon godhu irratti hidhaa qabaa jechuudha. Laafni isaatiif lafeennis. Garuu dhaaba tokkootitti qabeenya. Amma waan dhaabni kun hojjetaa bahe kana akkamitti galii Oromoo itti fayyadamna. Fakkeenyaaf ennaa maraa dhaaba kana yoo ta'an pirootektii godhuu qaba naannoo Oromoo. Abbaan fedhe. Hajibbillee qe'ee keessatti yoo akka barbaade kana qabaa miti. Garuu gabaa addunyaa kana keessa yeroo baatu dhaaba kana namni martuutessuu qaba. Namni as keessatti investii godhee hin jirre hin jiru. Dur qabsoo dhaabatu dhaaba calla geggeessaa amma immoo aktiivitoonni Oromoo hedduutu jira. Isaan kunillee rakkoo Oromoo ibsanii fedhii Oromoo ibsanii maal adda addaa ibsan. Isaan kanallee namni jabeessu tana irraanfatin tana keessaan qifte tanaaf ammoo jabaat tana ammoo waan gaarii goote jedhee warra amma aktiivistoota kanneen jajjabeessu nama biraa itti dabalu yoo danda'ame tooppikii isaan irra haasa'an warri waa babbarataniin kun riisarchii godhaniiti daataa fiidii godhuuni. Rakkoo Oromoo maal yoo jedhan namni gadi rakkoo Oromoo kunoo uumama mul'ataaru kanattidha. Rakkoo Oromoo waggaa 100 waamanna tureera. Daataa fiidii godhuuniin guddisee barbaachisa. Warra amma qabeenya Oromoo qabeenya qabantu jira. Haala kana ta'ee biyya keessatti. Akkaataa namoonni isaanitti dhiyaatanii qabeenya kana aktiivitii adda addaa akkaataa itti deeggaran uumuu namoota mootummaa keessa jiranillee qunnamuu akka gaariitti. Wanti amma Olompikii irratti amma hiree guddaa uume uummata Oromootiif. Hireen akkanaa yeroo dhalatu dhimma itti bayuu yeroo amma Yuunaayitid Neeshinii fa dhooggantu jira. Seentan jedhe mootummaa Itoophiyaa. Oromoo ka'eeti Yuunaayitid Neeshinii kana deeggaree dhaadhessanii akka wanti UN kun namni martuu dhagahu. Hatta nu uumi callaa miti kunoo UN iyyuu didaara warri nama kun akkana ajjeesan jedhanii haala adda addaa waan Oromoo gabbisu kanneen wanna godhu warri istiraateejistii ta'e ammoo jala hidda kanneen akkamaataatti walii hidhan. Ka aktiivistoota ta'ee, ka dhaaba siyaasaa ta'ee, ka warra mootummaa keessa jiruu ta'ee, ka waan adda addaa mana kanneen walii hidhaniiti akkaataa waan gugurdaa itti mul'isuu danda'an irra hojjechuu. Kun ammoo guddaan waan Oromoon lakkoofsisaa baay'ee. Namni baay'een kadhaan bulee hin danda'u. Oromoon waa kadhachuu dhiisuu qaba. Waa kana nuu godhaa yabootii akkana miiliyoona 40 qabatteet hin kadhatu. Addunyaa kanarra namni miiliyoona 40 qabattee kadhatu hin jiru. Namni gari yeroo bahee haasa'u kadhattuu fakkaata. Kanaaf akka kadhattuutti dun taane akka nama mirga ofii falmatee waa ofii deeffachuu danda'u tokkotti uf dhiyeessu. Haga danda'etti naamusa Oromootiif amala Oromoon akka sabaati qabu sanneen hulee adda addaatiin mul'isu. Nama kabajuu ta'ee, nama caqasuu ta'ee
adaba qabaachoo ta'ee rakkoo fi suutaan ibsuu ta'ee yeroo baay'ee rakkoo irratti duntaane soolishiin irratti soolishiin jechuun Oromoo rakkoo jechuun mootummaa Itoophiyaati. Kanaaf adaduma rakkoo haasoftuun waa mootummaa Itoophiyaa haasofta jechuudha. Adaduma soolishiinii haasoftuun waa Oromoo haasaate jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo waan hin barbaannee fi waan isa godhaaran duntaane kan inni haasa'uu qabu waan barbaadu haasa'uu irratti fuula deeffachuun guddisee barbaachisa. Dhaggeeffattoota keenya kana gammaa dhaggeeffachaa jirtan qophii keenya waarii mariitti kan waliin mari'achaa jirru obbo Aliyyi Galatooti. Mariin kun kutaa kanaan hin xumuramu. Qophiyaaf immoo qophii keenya ittaanu keessatti qabannee dhiyaannaa. Obbo Aliyyi har'aaf hedduu galatoome. Galatooma.